والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: أركان الصلاة 14: القيام مع القدرة، وتكبيرة الإحرام، وقراءة الفاتحة، والركوع، والرفع منه، والسجود على 7 أعضاء، والاعتدال منه، والجلسة بين السجدتين، والطمأنينة في جميع الأركان، والترتيب، والتشهد الأخير، والجلوس له، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والتسليمتان. الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه رحمة الأبرار تابا إسا كان كيستي أكان جدا. وأركان الصلاة، أتوبة صلاة، وأركان الصلاة أتوبة صلاة 14 14 جدا. Maaliif jennaan kitaabii kun wanni inni irra dubbatu waan salaatatii fi waan wuduu'a qofa. Shuruuxa salaata dubbate, eegi suni arkaan dubbate, waajibaata dubbachuu deemana. Wuduu'allee akkas shuruuxa wuduu'a dubbate, waajibaata wuduu'a dubbate, furuuda wuduu'a dubbate, nawaaqida wuduu'a dubbate, yoo akkanaa waan salaatati waan wuduu'aa keessaan bahuu jechuudha. Sharxii egaa geessine utubaa salaata dubbatu. Sharxiin salaata 9 jenne, utubaan ammoo 14. وأركان الصلاة utubaan salaata 14 14. 14n kan mataa qabattee jennaan ni'ma guddaa. Shuruuxa sagaleewwan. Sharxiin sagali insha Allah sun mataa qabachuun. Kun ammoo 14. القيام مع القدرة تدرتنا. القيام dhaabbachuu، مع القدرة dandeettii wal. القيام dhaabbachuu، مع القدرة dandeettii wal. Yoo dandeettii qabaatte dhaabattee salaatta. Yoo ammoo dandeettii hin qabne akkum dandeettu salaatta. Yoo taa'uu dandeetti, yoo ciisuu dandeetti, cinaacha mirgaatti yookaan cinaacha bitaatti akkaatum si mijatetti, yoo dadhabdee gara ol deebitee qiblaa fuuldeeffattee akkasis salaatta. Kanaafuu القيام rukniin dura tana. Arkaani salaata ta dura tana. Dhaabachuu مع القدرة dandeettii waliin. Salaata waajibaa keessatti. Salaata immoo sunnaa keessatti yoo feetin dhaabatta, yoo feetin teetta, ta salaat sunnaa rakkinni hin qabu. Laakiin yoo teette salaatte salaat sunnaa thawaabi kee wadhakka nam dhaabatuuti. Yoo namni dhaabatu thawaab kaamil argatu, ati wadhakka waan inni argate argatta. Maaliif jennaan kun hin dhaabate, atin teette. Salaata immoo waajibaa keessatti dhaabachuu malee taahuun hin jiru yoo dandeettiin jira. Yookaan ammoo akkuma sii mijatu kursii illee irra teettee hin salaattaa. Kursii illee irra teettee hin salaattaa. Wanni kun ammoo inshaallah bal'inaan nu dhufti. وتكبيرة الإحرام تكبيرة إحرامتي، الله أكبر jechu. Takbiiraan ihraamaa waan cimaa, waan salaati ittiin hidhatan, ka salaatii ittiin jalqabamu تكبيرة الإحرام jedhama. الله أكبر jechu. Takbiiraan ihraamaa waan cimaa. Isi malee salaatii hidhamuu hin dandeettu. Kanaafuu isiin lafdiin isiin argamtuun, jechi isiin argamtuun الله أكبر kanaan argamti. الله أجل، الله أعظم، الله أكبر، الله أكبر malee الله أجل، الله أعظم gaafette kanaan hidhamuu hin dandeettu. الله أكبر malee. Warra garii jira ka الله أجل jedhee salaati hidhatu. Allahu a'zam jedhee ka salaatidha. Jechi cimaan hin taatu. Lafzi Allahu akbar jechuudha. Ammoo inshallah tafsiilii siinuu dhufa. Wa qiraa'atul faatihati, faatiha qarahu. Faatihaan nam guuturra dirqa. Imaam tahi, munfarid, ka kopha salaatu, ma'muuma, ka nam duuba salaatu. Isaan sadeenuu irratti qiraatiin faatihaa dirqama. Faatihaan nam guutuu irra dirqama. Salaatii kun salaata sirrii, salaata zuhrii fa, salaata asrii fa, salaata guyyaa kan tahi, salaata halkanii ka akka magriba, ishaa, fajrii ka sagalee ol fuudhanii quraan keessa qaraan tahi, salaat guutuu keessatti faatihaan rukni, faatihaan utuba, faatihaan dhabamuun salaatii dhabamu. Faatiha qarahuu qabda. Sirraan kuuftu, sirraan kuuftu faatihaan haala guututti jechuudha. Warrukuu'u rukuu'aadha. Gadi jechuu, jilbi qabachuu, akkana jilba qabachuu. Rukuu'i inni haala kamaalatiif, haala guutama taheefi haala dirqamaa jira. Haalaan dirqama kayoo inni dhabame rukuu'ii gartee argamuu hin dandeenye, gad godhachuu keessatti harki kee jilba tuqu yookaan jilbi qabachuu, haala gartee gad jechuu keessatti harki kee jilbi qabachuu kanaan rukuu jedha. Haalaan ammoo gartee guutama ka kamaala teessumirra hag mataatti wal qixaachuu, haga yoo bishaan duddirsi ka'an bishaan sun hin jinne tokkotti, yoo killee duddirsi ka'an killeen sun hin sochoon tokkotti, hagasi gad jechuu, mataa gadillee hin buusin, olillee hin qabatin, teessumirra hag mataatti hagi kun wal qixaate akkasi gad jechuu. Kuni haala gartee kamaalati, haala guutamaatii jechuudha. Haalaan ammoo gartee waajiba kareef dubbanne sun gad jechuu keessatti harki kee jilba dhaqqabuudha. Warraf'u minhu, rukuu irraa ol jechuu, rukuu irraa ol godhachuu. Eegaa gadi jettee jilbi qabatte, achirraa ammallee gartee ol godhatta. Rukuu irraa ol jechuu. طيب، والسجود على الأعضاء السبع، والسجود سجود على سبعة الأعضاء، كأنه تقديم تأخير. على الأعضاء السبعة جري كيسان، على سبعة الأعضاء جري ركن. والسجود سجود على سبعة الأعضاء، تربان قرت أمنا الرت، تربان أمنا، أمني تربان الرت، أمني تربان الرت سجود، أمنتي تربان هي الرت سجودا تمي fiixee quba miila lamaanii kun lama, fiixee quba miila lamaaniti, jilbi lamaan afur, harki lamaan jaha, funyaanii fi adda walitti torbaa jechu. Miilli lama, jilbi lama, harki lama, jahaadha. Addaaf kallatiif funyaani akkum tokkon lakkahamaa, yoo akkana torbi ta'a. Torbaan kan irra sujuudu, waqti sujuuda deemtu tokkitte jilbaan laf geet, harki taansit, eegi suni gartee fuulit taansita. Waqti ammoo sujuud qubbeen miila kun kara qiblaa fuuldeeffachuu qaba. Akkan lafa qabdee fiixe quba gara qiblaa deebistaa jechuudha. Fiixe qubaa waan laf dhaqqabu ka fiixe qubkeeti kara qiblaa fuul deebistaa. Eegasi jilbaa taansita, harkaadha. Achirraa funyaaniif adda wanni kun akkana gartee wal qabachuu qabdi. Akkanatti wal qabachuu qabdi. Yoo bakkeeffama addaan sujuudde funyaan yoo laf hin tuqin, yoo funyaan hin laftuutte, yoo addaan laf hin tuqin, kun guutuun waan rakkinni guddaa salaat keetiif fidaati. Maaliif jennaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam humni torbaan irra sujuudutti ajajamee jira Rasuulli alayhi salaatu. Humni torbaan irra sujuudutti ajajame. Kanaafuu tokkollee wal jalaa fuun qabu. Keessuma bakki toon miilaa rakkisaa, namni hedduun waqti sujuuduu qubisaa. Lafatti dhiheessee yookaan lafa maxxansee gara qiblaatti hin deebisu. Gaafi miilli isaa tokko garan jira, tokkolleen garan jira, gar miilli isa jiru iyyuu hin beeku. Hukmiin salaata nam kanama insha Allah barumsi itti aanu gaafa waan kan akka gaarii sharraxnu gaafa sirra dubbannaa jechuudha. والاعتدال منه، والاعتدال qajeelu، منه سجود irraa akkan jechuun sujuud irraa ol jechuu. والاعتدال ol jechuu, ol godhachuu، منه sujuud irraa. Eega gaafa num torbaan irra sujuudde achirra ammallee gartee ol godhatta. Umreefu eega gartee rukuucte eegi suni gartee ol jetta. سمع الله لمن حمده jechuuf qajeeltee ol dhaabatta haga lafeen guutuun bakki isaa deebihutti. Haga lafeen guutuun bakki isaa deebihutti akkasi gartee qajeeltee dhaabattaa jechuudha. Sujuudallee irraa akkasumatti waqtii ol kaatu akkasuma gaafana ol kaatadha. والجلسة بين السجدتين، والجلسة taahuu، بين السجدتين idduu sujuud lamaanitti، idduu sujuud lamaanitti taahuu, sujuuda duraatiif sujuuda lammeessoo idduu kanatti taahuu, waqtii رب اغفر لي، رب اغفر لي jettu suni idduu kanatti taahuu, teessum tasgabbii ka xuma'niinaa ka gad dhaabbii ka arihuu gartee osoo hin tahinuu teessuma akkasii taahuu jechuudha. والطمأنينة في جميع الأركان، والطمأنينة tasgabbaa'u، في جميع الأركان guutuu utubaa keessatti. والطمأنينة tasgabbaa'u، في جميع الأركان guutuu utubaa keessa gad dhaabachuu, suutum jechuu, akkana laal gad dhaabbin, gad fageennan, suutum irratti waan ammaan tan dubbatan ka utuba salaata sun akkasit dalagu. Ari'uu miti, ari'uu mitiidha. Ma ariita, garam fiiddaa, suutuma dhaabbiin, suutuma qiraatiin faatihaa, rukuucii, rukuu gartee irra ol jechuun, sujuudi, sujuudi irra ol jechuun, suutuma akkasi gaafan oofu. Xumaaniinaan gartee waan jabaa. Namni tokko Rasuula عليه الصلاة والسلام masjid kee taahuu dhufee salaamee achirra deemee salaate. Salaatee waqtii inni irra bahu Rasuulii waan jedheen, hin salaanne, deemi salaatii jedheen. Hin salaati. Ammallee hin dhufe, hin salaanne, deemi salaatii jedheen. Hin salaati. Hin dhufe, hin salaanne, deemi salaatii, yeroo sadii gartee. Innaa waan jedhe, yaa Rasuulallah, kanaa ol hin beeku. Hagi an beek haganuma. Waan beek tolchee, waan beek dalagee, hagi an beek haganuma, na barsiisi yaa Rasuulallah jedhe. Achi Rasuulii barsiisi. Yoo rukooftu, yoo sujuuddu, yoo gartee teettu, yoo dhaabattu jedhee Rasuulii tartiib kanaan barsiisi. Maqaan isaa hadiisu المسيء الصلاة jedhani. Hadiisa namicha salaat yakkee, hadiisa nam salaat balleessee, nam salaat yakkee. Hadiisi kun akkasi beekamaa jechuudha. Namni sun maan balleesse ka Rasuulii hin salaanne salaat isaan jedhu? Namni sun xuma'niina balleesse, tasgabbii balleesse, hin ariifate rukuu keessatti, sujuud keessatti, dhaabbii keessatti hin ariifate. Xuma'niinaan gartee waan jedhu. Namsi hin salaatu yoo inni xuma'niina hin qabaatin salaat irra ikkachuu dandeetta. Yoo inni salaat kan tasgabbiin arkaan kan rukuu'a, sujuuda, taahuu, dhaabachuu, qiraati faatihaa yoo inni suutuma waan kan gartee nuufin, yoo inni bakkiif ari guutuu hin dandeettu. Yoo ati gad jettu inni ol jedhe. Yoo ati ol jettu inni sujuude. Yoo ati hin sujuudu inni fagoo gartee ol kahe. Dhaqqabuuyyuu hin dandeettu. Waliin deemuu hin dandeettu. Haga qadrii tasbii tokkotti hin tasgabbaa'u namni. Hagum gartee qadrii tasbii tokkotti hin dhaabatu. سبحان ربي العظيم jechuun hin dandeettu. Fagoo ol kahe. سبحان ربي الأعلى hin dhaqqabdu. Kan waliin hin salaatin hin irraa. Waan jennaan xuma'niinaa balleessi. Xuma'niinaan waan barbaachisa. Xuma'niinaan kun haga minnaan haga waan tasbii tokko dhihaatu yookaan agartee tasbii tokko hagi sun gaafan suuti deemuu qaba. Kaan ammoo bakkii fi kan itti bal'ifatan haqi hin qabu, haqsa. Fakkiif tasbiiha 3, 4, 5, 6, 7 illee warra jedhee jira. Laakiin ammoo haga tasbiih tokkotti hagas inni gaafan suutechuu qabaa jechuudha. Wattartiibu tartiibadha. Wanni ammaan tan dubbannu kun guutuun tartiibum kanaan dhufu. Naam, dhaabbiin jalqabne, takbiira haraama itti aansine, qiraatii faatihaa, rukuu'a, irra ol jechuu, sujuuda, irra ol jechuu, taa'uu, iddoo sujuuda lamaanii, tuma'niina, tartiibii kun akkanuma deemuu qaba. Wal jala dabarsuun hin ta'u, tartiibum kanaan deemtaa jechuudha. والتشهد الأخير التحيات بودتي. التحيات درا واجبا جنبي. التحيات أمو بودا ركني أركانا اسم صلاة قافا قتمون دنديت. التحيات بودا. طيب، والجلوس له التحيات بودا كان تاهو وكان تاهو اللي ركني، التحيات اللي ركني جدا. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، نبي الرد صلوات بوسو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله نور افتي أكنا قافنا صلاة على النبي ركن جيتشو، صلاة على النبي ركن إيقا تحيات قرات الربات صلاة على النبي التان ستاجتو عبده ورسوله قابل التحيات قرتها قس أتندوبت صلاة على النبي إنك حميد مجيد جت جنان صلاة على النبي اللي جيسته. أجر دعائي اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت. إيجسنا أما اللي وأفري رسول عليه الصلاة والسلام الرمجين فرد ربي كيسني وسن أفرين رقبتك بربادة جده سنة. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. فنقرت أفو تلل سنة دعائنا أدى يجي صلاة على النبي في سنة. تنافوا من يزجر التحيات، التحيات بودا ركني، التحيات درا واجبة أكنا، التحيات درا افتاح واجبة، التحيات لما يفسد افتاح ركني. طيب، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والتسليمتان سلام تلما سلام بافتش لما السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله بتمرقتي أكاسي تيو كنافون أركان صلاة الأخرين جدًا كنا أمي وتسلل أركان كن قوتون وان فكي في يواتن توكي سبلسي صلاتي كي قوتهم دندين ورب جل كم ربين انتاتو حالة قرتدن ديتي كم تنافوان جدا ركنين دابيتون ركنين دابي ركني ديكو آسك أبد ماني فنان حديث وهي جرا يو إمام تكي تاهي صلاة تاها صلاة تجد جرا يو إمام تكي بكيف تاهي صلاة فيامت إمام تكي كن إمام تكي سين صلاة أكنا يوني تاهي صلاة تاها صلاة تجد جرا جماعة كن نمي إمام تكي دوب دابتو بوتون تاهي صلاة وركن جري جرا لكن مثلا خلافة laan odoo gartee dandeettii qabdu dandeettii qabaachuu waliin rukniin gartee dhaabbii kun yeroo gari hin kufaa jedhamu. Kun ammoo haala gartee shari'aan keessa baase malee akkanumatti gartee kuffisuu hin dandeettu. Takbiiraan gartee ihraama waan jabaa. As keessa namni kaataa sadii qooda tokko nama imaam duratti Allahu Akbar jedhu, tokko nama imaam booda Allahu Akbar jedhu, tokko ammoo nama imaam waliin Allahu Akbar jedhu. Haalaan kun sadii yookiin ma'muum taate. Imaam duratti Allahu Akbar jechuun salaatii kee gaafan hin hidhamne jechuudha. Imaam waliin Allahu Akbar jettee jennaan salaatii kee hin hidhamne. Gaafi salaatii kee hidhamu gaafami gaaf imaam hordoftee eega imaami Allahu Akbar jedheen duubatti atilleen Allahu Akbar jettee kana laala. Maaliif jennaan namni gadi duratti Allahu Akbar jedha. Ifate beeki. Hagum imaamtichi saffii qajeelchuu ifateedha. Ariifate takbiiraa jedha imaamtichi duratti salaatii isa gartee jiru. Salaatu sun deebisuu qaba. Tokko ammoo imaam waliin jedha. Waqti imaamtichi Allahu Akbar asii jedhu innillee waliin jedha. Amman namni hedduun akkana. Kunillee salaatii isaa hin taane salaatiin deebisaa jira. Haalaan sadeessoo mutaaba'a. Eegaa imaamtichi Allahu akbar jedhee geessin duubatti atillee Allahu akbar jettee akkasii salaat harramattee itti ooftaa jechuudha. Masalaan tun cufti insha Allah isa qabxii nu. Qiraatiin Faatihaa akkasii. Imaamtichi duubatti yoom qaraata? Akkana imaamtichi duubatti bakki tamii qaraata? Imaamtichi dura qaraat moo waliin qaraat moo yoonni gartee qara hirrabay qaraata? Insha Allah taasifuuf deemudha. Laakiin ammoo imaamtichi duubatti Faatiha malee wa tokkollee hin qaraatu. Yoo imaam duuba salaat Faatiha malee waan tokko hin qaraatu, qiraatii imaamtichaa dhageeffataa. Yoo imaam duuba salaatte Faatiha qofa. Faatihaan ammoo sirraan kuftu haala tokko ka ulamaan haasaan malee, haalan sun yoo imaamtichaa rukuu gubbaa jiru dhaqqabatte asii Faatihaan sirra kufti, waliin gaafa rukuutaa waliin rukuutaa, waan achiin dura ka Faatihaa hin deebistu eega imaamtichaa rukuu gaafan irra dhaqqabatte kan jedhan. Rakaa sun hin deebista hin deebistu qawliin keessan lama, laakiin insha Allah rakaa sun hin deebistu, wanni kun nuuf dhufuuf deema. والركوع ركوعا أم ركوع keessatti waan jedhanii jira. سبحان ربي العظيم. Wanni rukuu keessatti jedham sun waajiba la. Yoo akkana rukuucii rukni arkaana, rukuucii arkaana, wanni ammoo rukuu keessatti jedhamu waajibaat. Waan kana akka gaarii hubadhu. Arkaanaaf waajibaata wal keessa jira. Arkaanaaf waajibaata wal keessa jira. Fakkiifatammaan tayyoo atin jilbi qabattu kun rukuucaa. Wanni ammoo rukuu keessatti jedhamu سبحان ربي العظيم، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، kun cufummaan akka argarte rukuu'aati. Wanni rukuu keessa jedhamu waajiba. Mataan rukuu'aa ruknii, yookaan lamaan addaan baafachuu qabda. Takbiiraan gartee intiqaalaa ruknii. Kanaafumaan takbiiraan intiqaalaa akka jenni suni gidduutti argamsiisuu qabda. Yoo ammaan tan rukuu'uuf deemtu odoo gartee qajeeltee dhaabattu, osoo garteen sochohinu Allahu akbar hin jettu. Eega sochoote Allahu akbar jetta, ammoo eessattidha? Rukuu'a gahuun duratti rukuu'a fi dhaabbii lamaan iddoo fixuu qabda. Odoo gaafan rukuu gartee hin gahinu, odoo gaafan bakka deemtuuf ka jilba sun hin gahinu, iddoo kana dhumachuu qaba. سمع الله لمن حمده illee akkas. Waqtii tokkotti jilba gadhiistirra yoo sun irra سمع الله jechuu jalqabda, osoo gaafan dhaabbii hin guutatinu iddoo kana fixuu qabda. Maal jennaan rukni wanni kun? Dhaabbiin rukni, rukuu'ii gaafan rukni. Wanni kun laal rukni keessatti argamti. Amma سبحان ربي العظيم kun rukni rukuu'a keessatti argama. سبحان ربي الأعلى rukni sujuuda keessatti argama. رب اغفر لي rukni gartee teessumaa sajda lamaan idduutti argama. سمع الله لمن حمده rukni gartee dhaabbii keessatti argama. Kanaafuu wanni kun wanti dubban kun jechoowwan rukni salaata keessatti argamta waajibaati. Isin waajiba ammoo rukni keessatti argama. Takbiiraan garteen xiqqaala akkas rukni gartee lamaan idduutti argamti. Kanaafuu rukniif gartee waajibaat waliin seensisinii waliin sun jedhamu. Yoo ammaan tan sujuuddu سبحان ربي الأعلى jettan. Yoo سبحان ربي الأعلى tan irraanfattee ol kaate. Eega irraanfattee ol kaate isii tan fidaa jetteen deebitu. Maal jennaan isiin waajiba. Atan waajib gartee bakki ta'uun isii dabarte. Eegi suni atini gara rukni biraatti dabartee jirta. Waajibaaf jecha rukni sun hin dhiistu. Maal jennaan rukniif waajib kamtu irra jaba? Rukni irra jaba. Yoo akkana kun gartee waajiba, kun ruknii, kun utubaa, kun ammoo dirqama, dirqamaaf jecha gartee utubaa hin lakkistu. Itti fuuftaa, laakiin ammoo sujuuda sahwiin guuttaa. Wanni kun nuu dhufa inshaa. Akkasumatti sujuud keessallee dubbiin akkasuma. Takbiiraan gartee intiqaalaa Allahu akbar jedhan sun yoo atin sujuuduuf deemtu gaafan haal dhaabattuun hin jettu. Eega tokketti sochootirra Allahu akbar jechuu danda'a. Laakiin maaliin duratti fitta? Sujuudun duratti fixuu qabda. Maal jennaan sujuudee jennaan kun gaafa rukni خلاص rukni bira seentedha. Rukni sujuuda seenuun duratti eegi suni ammallee eega dhaabbitii rukni gartee sujuuda duratti iddoo kanatti fixuu qabda. Takbiiraa intiqaalaa ka sujuuda. Kaan malee sujuudu gartee lamaanilleen akkas. Yoo gartee tokkettee Allahu akbar jettee mata kee ol fuutirraa kabbaruu jalqabdaa. Odoo gaafan teessum hin guutatinii duratti fixuu qabda. Tartiibum kanaan gaafan dubbiin deemti jechuu baarakallah. Kanaafuu wanni kuni arkaanii gartee salaata jumlaa waliigalatti akkam fakkaata. Abbaan kitaaba ammoo insha Allah tokko tokkoon adda baasee sharraxuu deema. Abbaa kitaabatiin duratti nulleen insha Allah irra haasofna. Ahkaama ruknii kana kan tokko tokko irra haasofna. Ammaaf ammoo jumlaatti akkam fakkaata. Baarakallahu fiikum. جزاكم الله خيرا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.